Oduu ijoo rakkoolee qaama miidhamtoota furuudhaa fi hunduu tumsuu qaba jedhameera. Biiroon daldala Oromiyaa gatiin simintoo bakka duraatti akka deebi'uuf hojjetaa jiraachuu beeksiseera. Laatiin Awurooppaatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin du'anii miiliyoona tokko caalu himame. Akka mul'atan kabajamoo daawwattoota keenya TV Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kana isinitti himna. Oduu waliin himma bitti shoomatii gara oduuwwan har'a qabannetti kan dabalu ta'a hanga xumuraatti nu faana tura. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed qondaaltota raayyaa ittisa biyyaa waliin haala yeroo irratti mari'atanii jiru. Marii kanaanis ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gahee fi hojii boonsaa raayyaan ittisa biyyaa nageenya eegsisuu fi badhaadhummaa biyyattii kabachiisuu keessatti raawwateef hoogganaa waraanichaa galateeffatanii jiru. Hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti qaamni duudhaalee raayyaa ittisa biyyaa kan hin guunneef itti gaafatamummaa akka qabuu fi qixa sirriin itti gaafatamummaa isaanii kan bahatan ammoo badhaafamuu akka qaban ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hubachiisaniiru. Erga Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden gara aangootti dhufanii erga isaanii qabachuudhaan gara Finfinneetti kan ergatan seenaatarri isaanii kunis ministeera muummee ittaanaa fi ministeera dhimma alaa Dammaqee Mokonnin waliin mari'atanii jiru. Obbo Dammaqeenis hojii mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf naannoo Tigraayitti fudhate akkasumas ammoo dhimmoota tibbanaatiin wal qabatanii seenaatarichaa fi ibsa kennanii jiru. Senator kunis gama isaaniin deeggarsi namoomaa naannoo Tigraayitti taasifamu cimee akka itti fufu hubachiisuudhaan Itoophiyaan baha Afrikaatti michummaa Ameerikaatiif biyya murteessituu waan taateef taateen biyyattii keessatti raawwatamu kamuu kan ishee yaaddeessu ta'uu himteerti. Dabalata qabna. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden erga gara aangootti dhufanii as ergama isaanii gara Itoophiyaatti erguun kun isa jalqabaafidha. Keessoo ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antonio Blinken naannoo Tigraay ilaalchisuun ibsa baasanii mootummaa Itoophiyaa ifatti deebii ibsichaaf kennee wal qabatee walitti dhufeenyi biyyoota lamaan gidduu jiru akka hin gufanneef sodaatamaa tureera. Kana hordofuun Pirezidaant Joo Baayiden dhimma naannoo Tigraay ilaalchisee odeeffannoo ifa ta'e argachuu fi deeggarsa namoomaa naannichatti taasifamaa jiru irratti odeeffannoo gahaa argachuuf jila seenaatara biyyattii Chris Coons dorfamu gara Itoophiyaatti ergee jira. Kaleessa waaree booda magaalaa Finfinnee kan ga'e jilli kun ministeera muummee ittaanaa fi ministeera dhimma alaa Obbo Dammaqee Mokonnin waliin mari'atee jira. Marii kana kan hordofan dubbii himaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Diinaa Muftii akka jedhanitti gama Ameerikaatiin naannoo Tigraayin wal qabatee odeeffannoowwan ifa ta'uu qaban irratti ministeera dhimma alaan odeeffannoon gahaan laatameefiira jedhan. በሰሜኑ ሀገራችን ክፍል የህግ የበላይነትን ስለማስከበር መነሻውን በተመለከተ ሂደቱ ምን እንደነበር sochii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayittiin wal qabatee ka'umsi isaa maal akka ture adeemsa isaa irrattii fi bu'aan isaas maal akka ta'e ibsuuf yaalamee jira. Yeroo ammaa kanatti hojiin naannoo Tigraay deebisanii bayyanachiisuuf maaltu hojjetamaa akka jiru ilaalchisuudhaan ibsa bal'aan jila kanaaf laatameera. Hunda caalaa ammoo yeroo dhihoo as mootummaan Itoophiyaa dhaabbilee deeggarsa namoomaa taasisan haal duree tokko malee gara naannoo Tigraay deemuudhaan deeggarsa taasisuu danda'anii fi haala wal fakkaatuun miidiyaaleen idil addunyaas naannicha deemuudhaan gabaasuu fi waan raawwatamaa jiru taajjabuu akka danda'anii fi hayyama laatameera. Naannichatti miidhaan mirga namoomaa uumamaa jira isa jedhamee odeeffamuufis qaama miidhaa qaqqabsiise kamuu qorachuun shakkii tokko malee akka itti gaafataman gochuudhaaf mootummaan hojjetaa jiraachuu ibsameefii jira. Ambaasaadder Diinaan Itoophiyaan biyya birmadummaa ishee eeggattee as geesse waan taateef naannoo bulchiinsa ishee keessatti sochii seeraa kabachiisuu kamuu raawwachuu akka dandeessuu fi giddugaltummaa qaama kamiituu akka hin barbaanne jila kanaaf sirriitti ibsamee jira jedhan. በትግራይ ህግ በላይነትን በማስጠበቁ ሂደት ውስጥ የሎካል ሚሊሺያን
Sochii olaantummaa seera kabachiisuu naannoo Tigraayitti taasifameen milishoota naannolee akka qaama alaatti ilaaluun gonkumaa dhimma fudhatama hin qabnee fi dhimma keessoo biyyattii qofa ta'uuf gama kanaan tarkaanfiin mootummaan fudhate sirrii ta'uu jila kanaaf ibsameera. Dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi mootummaan Ameerikaas dhugaa jiru akka hubatuuf waliin hojjechuu fi dhimmoota sirraa'uu qabanis waliin sirreessuudhaaf fedhii gama Itoophiyaatiin jiru jilichaaf ibsameera. Walumaa galatti mariin kun bu'a qabeessaadha jechuun ni danda'ama. Marii kanarrattis ministeer muummee Chaanaa fi ministeer dhimma alaa Dammaqaa Mokonnin Sudaan daangaa Itoophiyaa darbuun birmadummaa biyyattii sarbaa jiraachuu ibsuun biyyattiin gocha kanarraa akka of qusattu Ameerikaan dhiibbaa irratti akka uumtuuf gaafataniiru. Marii hidhaa guddicha haaromsaa irratti biyyoota sadeen gidduutti gaggeeffamus dura bu'ummaa gamtaa Afrikaan akka xumuramuu fi Itoophiyaan ejjennoo cimaa akka qabdu obbo Dammaqaan himaniiru. Seenaatar Kiriis Kuns gama Itoophiyaan baha Afrikaatti biyya michuu Ameerikaa ishee murteessituu ta'uu kaasuun wanti badaan biyyattii keessatti gaggeeffamu kamuu kan isaan yaaddisu ta'uu dubbatanii jiru. Deeggarsi namummaa naannoo Tigraayitti gaggeeffamus cimee akka itti fufu hubachiisaniiru. Deeggarsi namummaa lammiilee biyyattii sababa garaagaraatiin miidhamanii fi gama dheessuutiin dhaabbilee gargaarsaa miti mootummaadha hanga barbaadamu hojjetaa akka hin jirre koomishiniin hooggansa sodaa balaa biyyaalessaa beeksisee jira. Dhaabbileen kunniin gama kanaan qixa barbaadamuun akka hojjetaniif mootummaan tattaaffii garaagaraa taasisaa jiraachuu koomishinichi ibsee jira. Koomishinarichatti daayirektarri quunnamtii uummataa obbo Dabbaba Zawudee Addis Zamanitti akka himanitti walitti bu'iinsi naannolee biyyattii iddoowwan garaagaraatti uumame lammiilee hedduu rakkoolee garaagaraa fi buqqaatiidhaaf saaxileera jedhan. Lammiileen deeggarsa namummaa barbaadan kunneenis deeggarsa barbaachisu taasisuu fi koomishiniin hooggansa sodaa balaa biyyaalessaa dhaabbilee deeggarsaa garaagaraa waliin ta'uudhaan hojjechaa jiraachuu obbo Dabbaban himanii jiru. Gama kanaan keessumaayyuu gahee firmaannaan dhaabbilee deeggarsaa naannoo Tigraayitti qabaachuu malan olaanaa ta'us dubbatanii jiru. Hangammaatti garuu deeggarsi namummaa naannoo Tigraayitti taasifamu dhibbeentaan 70 mootummaan fudhachuunsaa kan himan obbo Dabbaban dhaabbileen deeggarsaa miti mootummaas gama kanaan hirmaannaa isaanii akka cimsan gaafataniiru. Rakkoolee qaama miidhamtoota mudatan furuu fi hunduu qindoominaan tumsuu qabaa jedhan ministeerri dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Dr. Ergogee Tasfaayee. Guyyaan Down syndrome yookaan rakkoo guddina sammuu addunyaa sadarkaa addunyaatti yeroo 10ffaadhaaf fi Itoophiyaatti ammoo yeroo 6ffaadhaaf kabajamee jira. Aliyyi Daddafoo. Guyyaan Down syndrome yookaan namoota rakkoo guddina sammuu qabanii walta'iinsa dhaabbata Dibooraa Foundation fi ministeera dhimma hojjetaaf hawaasummaatiin sirna hubannoo uumuutii fi deemsa miilaatiin kabajamee jira. Sirnicha irratti maatiiwwan daa'imman dhukkubichaan miidhamanii fi daa'imman rakkoo guddina sammuu qaban argamanii jiru. Sirnicha irratti argamuudhaan hundeessaan dhaabbata Dibooraa Foundation fi walitti qabaan boordichaa obbo Abbaaduulaa Gammadaa namoonni rakkoo guddina sammuu qaban ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa kan bahan ta'uu ibsuudhaan dhaabbanni Dibooraa Foundation giddugala barumsaa fi leenjii daa'imman rakkoo guddina sammuu qaban keessatti baratan ijaarsisaa jiru bara dhufu kan xumuramu ta'uu himanii jiru. Yaa'uu ውስንነት ያላቸው ህጻናት ዓለም ላይ የሚወገዙ የሚጣሉ ሳይሆኑ daa'imman xiinsammuu hanga murtaa'e qaban addunyaa irratti kan balaaleffataman yookiin kan gataman utuu hin taane hojii mataa isaanii hojjechuu kan danda'an biyya isaanii gargaaruu kan danda'an. Kanaaf nutis kana ni milkeessina jennee abdanna. Wanti nu dhorkus hin jiru. Muuxannoo biyyoota gama kanaan qaban wajjin taanee hojjetaa jirra. Giddugalli Dibooraa bara dhufu ijaaramee xumuramuun tajaajila leenjii fi barnoota daa'imman rakkoo guddina sammuu qabaniif ni oola. Ministeerri dhimma hojjetaaf hawaasummaa Dr. Ergogee Tasfaayee waa'een qaama miidhamtootaa yommuu ka'u rakkoowwan xiyyeeffannoo dhabuu kan jiran ta'uu himuudhaan kanaaf furmaanni wajjin dhaabbachuu qofaa jedhanii jiru. የአእምሮ እድገት ውስንነት ያለባቸው ልጆች መስራት አይችሉም ማለት ሳይሆን ልዩ ፍላጎት ያላቸው ልጆች መሆኑን ተረድተን daa'imman guddina sammuu hanga murtaa'aa qaban yookaan Down syndrome qaban hojjechuu hin danda'an ilaalcha jedhu
dhiifnee fedhii addaa akka qaban hubachuun iddoo fooyya'aa gahuu akka danda'an beeknee kunuunsa barbaachisaa ta'e gochuufii qabna. Daa'imman rakkoo akka kanaa qaban gara sadarkaa olaanaatti geessuuf sochiin Dibooraa Faawundeeshinii jalqabe kun waan jabaachuu qabudha. Rakkoo kana furuufis waliin dhaabbachuu qabna. Namoonni ayyaanicha irratti argaman giddugallee akka dhaabbanni Dibooraa Faawundeeshin namoota rakkoo guddina sammuu qabaniitiif abdii guddaa kan isaan keessatti hore ta'uu himanii jiru. ዳውን ሲንድሮም ሆኖ አንደኛ በማህበረሰቡ በጣም እንትን አለ ችግር አለ daa'imni koo rakkoo daawun sindiroomii qabdi umriin ishee waggaa 8 kun ammoo hawaasa biyya keenyaa keessatti miidhaa guddaa fi dhiibbaa guddaa qaba giddugalli akkanaa kun hundaa'uun ammoo daa'imman akkanaatiif abdii guddaa uuma. Guyyaan daawun sindiroom yookaan namoota rakkoo guddina sammuu qabanii sadarkaa addunyaatti yeroo 10ffaadhaaf akka biyya keenyaatti yeroo 6ffaadhaaf kabajamee jira. Biiroon daldalaa Oromiyaa dabalii gatii simintoo irratti taasifame bakka duraatti deebisuudhaaf hojjechaa jiraachuu beeksisee jira. Biirichi dhimma kanarratti qajeelfamaa fi karoora dhiyeessiif raabsaa simintoo qopheessuun qodaa fudhattoota waliin magaalaa Adaamaatti mari'atee jira. Fayyeeraa Marqaatu hordofee. Yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti oomishaalee biyya keessaas ta'ee kanneen alaa galan irratti karaa kanaan dura hin baratamneen gatiin dabaluun qaala'insi gabaa yaaddoo guddaa ta'eera. Oomishaalee gatiin isaanii dachaan dabale keessaa simmintoon isa tokko yoo ta'u, yeroo ammaa gatiin simmintoo harka lama oliin dabaluun ijaarsi garaagaraa dhaabbachuu isaatiin hojjettoonni damee kanarratti bobba'anii ittiin bulan rakkoo hamaaf saaxilamuu irratti argamu. Biiroon daldala Oromiyaa rakkoo dabalii gatii oomisha simmintoo irratti taasifamee ni fura jechuun qajeelfamaa fi karoora qopheessuun bakka buutota warshaalee simmintoo raabsitootaa fi qooda fudhattoota waliin mari'ateera. Daballiin gatii oomisha simmintoo irratti taasifame ammaata ta'uu bira darbee saamicha hamaan gaggeeffamaa jiraachuu kan himan hoogganaan biiroo daldala Oromiyaa obbo Dhangee Boruu kun immoo harka qalleeyyii duratti dhiibbaa geessaa jiraachuu dubbatu. Dhimmi simmintoo wal qabate jiru kun rakkoo waan ijaarsaaf qofa jennee hiiknuu miti. Dhimmi simmintoo rakkoo hawaasummaallee fida, rakkoo siyaasaallee fida. Humni bal'aa hojii dhabee yookaan hojii gama damee konistirakshinii keessa jiru hedduutu jira. Humni kun dameen konistirakshinii kun gaaf dhaabatu guyyaatti hojii humnaa irratti bobba'ee daabboo nyaatu waan sila birrii 5-10 bitatee argatu dhabaa jechuun hin beelaa jechuudha. Simmintoon gatii dabaluu jechuun hiikaan isaa baay'ee guddaadha. So as keessatti amma wanni ilaalamaa jiru qumaara fakkaata, tapha qumaara fakkaata. Taphi qumaara namni jalqaba irratti qumaara gaafa taphatanii maallaqa wayii marsa tokko lamaan jalqaba kana argachuu jalqabe guddaa argadhaa jedhee haafellee itti fiigaa jechuudha. Rakkoo daballii gatii simmintoo irratti taasifame osoo hidda gadi hin fageeffatiin furuun barbaachisaa ta'uu kan himan obbo Dhangeen. Kanaafis qajeelfama warshaalee fi daldaltoota simmintoo sadarkaan jiran giddu galeeffate qopheessuun qajeelfama darbuun kanneen gatii dabalan irratti tarkaanfii fudhachuuf akka jiran himaniiru. Gatiin simmintoos guyyoota muraasa keessatti bakka duraan turetti deebi'aa jedhan. Gubbaa aga gadiitti koreen dhaabatee warshaarra simmintoon gaaf bahu eenyu baasee eessi deema naannoon Oromiyaa deema. Naannoo Oromiyaa ammoo abbaan baasuun eessatti ramadamee hin beekamaa qaamni sun achi hin dhaqqabsu taanaan baay'ee itti gaafatamummaa awutomaatik ta'eef fudhatamaa jechuudha. Sochiiwwan akkasii keessa jirra. Waltajjii kanaan booda hojumaata bultii gabaabaatti goonuun booda hin sirraa abdii jedhu qabna. Qajeelfama ba'ee qooda fudhattootaaf kan dhiyeessan Daayirektarri Karuuraa fi Baajataa Biiroo Daldala Oromiyaa obbo Liquu Banabbaruu qajeelfamni ba'ee fayyadamtootaa fi dhaabbilee hundaa kan xiyyeeffannoo keessa galche ta'uu eeruun kanneen karaa qaxxaamuraan duroon barbaadaniif garuu kan ittiin gaafataman ta'uu himan. Egaa qajeelfamichi maalinni qajeelfamoota kanaan durarra waan adda ta'e maal qabatee jira jennee gaafa laallu tokkoffaa sadarkaa federaalaa kaasee hanga naannoo keenyatti qaamonni dhiyeessan qaamonni warshaadhaan simintoo sana fudhatanii naannoo keenyaaf dhiyeessan adda bahanii beekamaniiru. Warshaa 8 irraa gosa simintoo yookiin bifa simintoo 8tu nu bira dhiyaata. Eenyuun dhiyaataa ka jedhu adda bahee jira. Isa ka'umsa goonee warri kun immoo eessatti dhiyeessu? Magaalaa kamitti dhiyeessu? Godina kamitti dhiyeessu? Fedhii naannoo sana jiru bu'uura godhannee fedhii qofa otoo hin taane warshaan sun immoo naannoo suniif walitti dhiyeenya qabus giddu galeessa godhannee maaf jennaan deemee gatii walii wal qabata waan ta'eef kaayoon keenya gatii madaalawaan yeroo gabaabaa keessatti hawaasa keenyaaf dhaqqabsiisuu waan ta'eef fedhiin bakka naannoo warshaa sana jiru yoo jiraate jalqaba isa kabar goone otoo fagaateen deemin jechuudha. Fakkeenyaaf naashinaal simintoo sabbataa fiduurraa kaapitaal simintoo sabbataaf raabsuun bu'aa qaba.
achumatti oomishama waan ta'eef. Qooda fudhattoonni marii kanarratti hirmaatanis daballiin gatii oomisha simmintoo irratti taasifamaa jiru fudhatama kan hin qabne ta'uu himanii mootummaan gidduu seenee tasgabbeessuun dirqama isaa bahuu akka qabu himaniiru. Waan dubbatan miti yaani waan danda'u naasa'u nama boosisaa nama gaddisiisaa akka uummata tokkootti ganama galgala waan qabu fudhatee galee ittiin daabboo bitatee biddeen isaa bitatee nyaatee bulee ganama sa'aatii 12 akka lakkoofsa biyya keenyaatti gaafa laatu addabaabaayii jiru hundumaatti yoo finfinnee taate finfinneetti biyya hundumaatti yaa uummata kaabatti maaliif yaa uummata kaabatti ganama immoo mana simmintoonni lafa jaarsa laqee hojjetee galee galgala fudhatee galee ittiin nyaachuudha. Diraama namoota chaanu uummata akkasii irratti hojjetama jechuudha. Waan nama gaddisiisu. Zayitii hojiin tokko miti. Sukkaaraa hojiin tokko miti. Sukkaaraaf zayitii kan quufaati. Namni kan qabu bitata. Simmintoo garuu iyyeeffate ittiin hojjetee keessatti jiraata. Kanaaf kanatti hojjechuun anis isinis mootummaanis uummatatti dirqama. Warshaaleen hedduun gatii simmintoo kuntaala tokko hanga qarshii 300 caallee raabsitoota simmintootti gurguraa jiran illee fayyadamtoonni simmintoo gatii sababa kamiinuu amansiisaa hin taane dabaluun hanga qarshii 950tti bitaa jiraachuu fi daldaaltonni muraasni immoo osoo mankuusa isaanii keessaa simmintoon jiru hin jiru jechuun rakkoo qaala'insa gabaa hammeessaa jiraachuutu himame. Buufanni raabsaa humna elektirikaa Gincii doolaara miiliyoona 8.4 ijaaramee kaleessa eebbifamuun tajaajilaaf qophaa'ee jira. Buufatichi jiraattota magaalaa Gincii fi naannoo ishee haala gaarii humnaa dhiyeessuudhaaf ni dandeessisa jedhamee jira. Muktaar Abdallaa. Buufanni kuusaa fi raabsaa annisaa Gincii bara 2008 eegalamuun bakka pirezidantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa fi ministeera bishaan jallisii fi enerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa argamanitti eebbifameera. Buufatichi tiraansfoormeroota 2 abbaa meegaa ampirii 50 waliigalaan dandeettii annisa meegaa waattii 100 baachuu danda'an kan qabu ta'uu Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa himaniiru. Sabsteeshinuu baraasuu Buufatichi meegaa vooltii ampiirii 230 kan qabate waan ta'eef naannoo kanaaf faayidaa guddaa kennuun naannichi tajaajila hawaasaanis ta'e misooma industiriin faayidaa guddaa kan kennudha. እና አካባቢውን በኢንዱስትሪም ይሁን ለህዝብ አገልግሎት አቅርቦት በከፍተኛ ደረጃ ውጤት የሚሰጥ substation. Buufanni kuusaa fi raabsaa annisaa elektirikaa Gincii har'a eebbifame kun aanaa dandii dabalatee aanaalee ollaa jaaf tajaajila kan kennu yoo ta'u baasii doolaara Ameerikaa miiliyoona 8.4 kan ijaarame ta'uunis himameera. Jiraattonni naannichaa sagantaa eebbichaa irratti argamanis hanqina annisaa wal qabatee rakkoo annisaa mudataa ture furuuf hojii eegaluun buufatichaa shoora olaanaa qabaachuu himaniiru. Kan Finfinneedhaa gara Ginciitti diriiree ture. Kanaafuu humni suni baay'ee nu rakkisaa ture. Guyyaa guyyaanii hin badaa darbees immoo inni badee guyyaa 3 4 amma 7tti turu jira. Har'a immoo humni ibsaa kun substationin kun asitti banamee eebbifamuunsaa baay'ee itti gammadeeran akka nama dhuunfaatti. Gammachuu guddaa natti dhagahama. Sababiin isaas uummanni keenya dukkana keessa kan jiraatanii amma ifa guddaa isaaniif uumameera. Itti aansuunis immoo dargaggoonni hojii abdoota ta'anii yeroo ammaa taa'aa jiranii kanaan booda hojii guddaan isaaniif banama. Bakka industiriis ta'ee waan tokko tokko uumanii jiraachuuf humni ibsaa waan guddaa barbaachisaadha yookaan iddoo guddaa qaba jechuudha. Kanaaf kanaan booda ifa guddaan nu bahee jechuun ni danda'ama. Baay'ee gaariidha jechuun koo nuti durallee ibsaa dhabnee baay'ee rakkachaa ture iyyuu baay'ee bishaan ibsaan nu tajaajila kennu ammanaa miti. Amma waan gaarii nu kenname nuufuu dhiisiitti gara biraatiif hin taa'inne yaadna jechaadha. Waggoota dhufan 5 haga 10tti uummata biyyattii hunda fayyadamaa tajaajila annisaa elektirikaa taasisuuf mootummaan xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu pirezidaanti Shimallis himaniiru. Yeroo kan sabsteeshinoota magaalaa Mojootti, magaalaa Bishooftutti, magaalaa Duukamitti, magaalaa Ambootti xumurree eebbisnee jirra. Har'a immoo magaalaa Gincitti aanolee naannoo kana jiran hundaaf Gindabarat, dabalatee, Jalduu, Cobii, Dandii akka barbaachisummaa isaatti Dawoo dabalatee ejersa lafoo kana hundaaf tajaajiluu kan danda'u buufata ibsaa guddaa kana asitti ijaaramee har'a eebbifamaa jira. Baasiin ijaarsa buufata kuusaa fi raabsa elektirikaa Gincii dhibbeentaan 15 mootummaa Itoophiyaan kan uwwifame yoo ta'u dhibbeentaan 85 ammoo liqaa baankii misooma Faransaay kan ijaaramedha jedhameera. Ijaarsi buufatichaa dhaabbata ijaarsaa Hindii Larsen and Toubro jedhamuun kan hojjetame ta'uu odeeffannoon humna ibsaa Itoophiyaa irraa argame ni ibsa.
Gumiin wal gargaarsaa hawaasa naannoo Oromiyaan raawwii hojii isaa irratti qooda fudhattoota waliin magaalaa Adaamaatti konferensii gaggeessee jira. Hawwii Taaffisa gabaasa OBN akka ta'utti dhiyeessiti. Gumiin wal gargaarsa hawaasaa naannoo Oromiyaa bara 2004 hundeeffame. Kaayyoon hundeeffame isaas qaamolee hawaasaa rakkoof saaxilamoo ta'an, maanguddoota, daa'imman maatii hin qabne, maatii harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoota deeggarsa barbaadan kallattii hundaan deeggaruufidha. Gumiin kun jalqaba gandoota naannoo Oromiyaan qabdu muraasa keessatti hojii kan eegale yoo ta'u, yeroo ammaa dameelee isaa babal'isuun gandoota 4,900 ol keessatti hojjechaa jiraachuu ragaan waldicha irraa argame ni mul'isa. Miseensonni gumii kanaa hojiin gumiin kun hawaasaaf hojjechaa jiru fakkeenyummaa kan qabu ta'uu mariiraawwii hojii isaa irratti Adaamaatti taa'ame irratti dubbataniiru. Afooshaa irratti kaane afooshaa akka fakkeenyaatti afooshaa tokko fudhanne afooshaa tokkochaa dubbicharraa immoo rakkoo kana hubachiifnee isaanuma keessatti namoota miidhamaa ta'an sanniin deeggarree argisiifnee afooshoota biraallee irra affeerree yeroo ammaa kan afooshaa tokkochaan calqabne afooshaa 13 irra geenne jedha jechuudha. Sadarkaa gandaatti yookaan sadarkaa ollaatti rakkoo inni wal gargaaruu danda'amuyyuu akka inni faayidaan wal bira dhaabbatee rakkoo sanarra wal dandamachiisu tochaa jirra. Inni kaan dargaggoo qusatee uummati keenya yoo hin gurmaa'in rakkoo isaa hiikachuu hin danda'u. Gurmeessuu qabna. Gurmeessinee taa'uu qofaa miti gurmaa'ee qusachuu qabaa jechuudha. Rakkoolee hawaasummaa yeroo isiin dhuftu qofa fiiguu aduu hin ta'in durattiyyuu uf qopheessee gurmaa'ee qusatee akkaataa sun rakkoo isaa akka inni hiikkachuu fi jijiyaan haala inni ittiin qusatee qusannaa isaatiin rakkoo isaa yoo dhuftu wal gargaar taasisaa jirra. Biiroo dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaatti dursaa garee deeggarsaa fi haaromsaa hawaasaa obbo Seeyid Sultaan gumii wal gargaarsaa hawaasaa jechuun qaamolee hawaasaa rakkoof saaxilamoo ta'an karaa deeggaruun danda'amu irratti kan hojjetu ta'uu ibsu. Gumii wal gargaarsaa hawaasaa jechuun qaamoleen hawaasaa rakkoo hawaasummaaf saaxilaman riisoorsii yookaan immoo qabeenya hawaasa keessa jiruun akkamittiin rakkoo hawaasummaaf dinagdee isaanii furuu dandeenyu jedhamee biiroo dhimma hojjetaa hawaasummaatiin akka tarsiimootti qabame kan hojjetamaa turedha. Isa sana raawwii isaa bifa konferensiitiin seektaroota adda addaa waliin wanta hojjennu waan ta'eef isa gamaagamuu fi dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti damee daa'immanii irratti kan hojjetan obbo Fiqaaduu Waaqjiraan qindeessaa nageenyaa fi guddina daa'immaniiti. Dhaabbanni isaanii kun mootummaa waliin ta'uudhaan daa'imman miidhaaf saaxilaman dandamachiisuuf deeggarsa barbaachisaa taasisuu irratti argama jedhan. Dhaabbanni keenya keessumaan hojjetaa jiru mootummaa wajjin keessumaa daa'imman rakkoo hawaasummaaf saaxilaman irratti mootummaa dandeettii isaa cimsuu akkasumas gargaarsa barbaadamu irrattis mootummaa haala itti gargaaruu danda'utti waan tokko gargaaruudha. Keessumaa karaa qabeenyaa, karaa faayinaansii, karaa fandii kana nuti hojjetaa turre. Hoogganaa bakka bu'aan biiroo dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa obbo Biraanuu Taaffasaa kaayyoo waltajjichaa ni ibsu. Fayyaa biiroo dhimma dubartiif daa'immanii fi biiroon hawaasummaa waliin ta'uudhaan gumii kana sadarkaa gandaa irratti ijaaranii hojii adda addaa hojjetanii qabeenya walitti qabuudhaan namni rakkoo isaa akka hiikkatu taasisuuf hojiin bal'aan hojjetameera. Egaa konferensii kana irratti kan eegamu hojii hojjechaa turre kana keessatti sadarkaa gandaa iddoo adda addaa irratti muuxannoowwan adda addaa qindaa'aniiru. Muuxannoowwan qindaa'an kana babal'ifnee kan waliin gochuudhaan akka waliigala gandoota Oromiyaa keessa jiran keessatti hojii irra oolchuudhaaf. Imaammataa fi tarsiimoon barnootaa sadarkaa biyyaalessaatti qophaa'aa jiran sirnaan hojiirra oolchuun rakkoolee qulqullinaa fi dhaqqabummaa barnootaa irratti mul'atan furuudhaaf gahee olaanaa qabaa jedhan hayyoon Yuunivarsiitii Madda Walaabuu. Yuunivarsiitichi imaammataa fi tarsiimoo barnootaa ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoon qophaa'ee akkasumas immoo karoora yuunivarsiitichaa waggaa 10 irratti leenjii barsiisotaa fi hooggantootaaf kennee jira. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa damee Baalee Abaayyoo Kafanii akka nutti dhiyeessa. Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu imaammataa fi tarsiimoo barnoota haaraa ministeera saayinsii fi barnoota olaanootiin qophaa'e akkasumas karoora yuunivarsiitichaa kan waggaa 10 irratti barsiisotaa fi hooggantoota leenjiseera. Leenjicha irratti sanadootni rakkoolee sirna barnootaa duraanii keessatti mul'atan xiinxalanis mariif dhiyaataniiru. Hayyoonni leenjicha irratti hirmaatan imaammatnii fi tarsiimoon sirna barnootaa biyyattiin hordofaa turte qulqullina fi dhaqqabamummaa seektara barnootaa irratti rakkoo hedduu dhaqqabsaa ture himaniiru.
Imaammatni fi tarsimoon haroofti kun ammoo rakkoolee kanneen kan furu ta'utti abdii qaban ibsaniiru. Karoora keenya waggaa kudhanii keessatti illee barsiisaan kamiyyuu jechuudha. Barsiisaa yuunivarsiitii keessatti baruu barsiisuu irratti hirmaatee jiru qorannoo irratti hirmaachuun dirqama isaatiilleedha. Baruu barsiisuu cinaatti jechuudha. Adda wanti ta'e ammallee kan jiru maali gama saayinsiitiif teekinooloojiitiin xiyyeeffannaan guddaa kennameefii jira karoora kana keessatti. Biyyattiin tun saayinsii irratti xiyyeeffachuu akka qabdu saayinsii qofa osoo hin ta'in teekinooloojii garaagaraa kalaquu akka qabdu kanallee immoo kama kalaqameellee immoo qajeelatti fayyadamuu akka qabdu kana kallattiin guddaan taa'ee jira. Hawaasni keenya nu guddisee hogguu asiin nu ga'u beekumsa wayii qaba. Muuxannoo wayii qaba. Silaa barnoonni suni muuxannoo hawaasa jiru irra hundaa'ee seerri barnootaallee qophaa'e caalmaatti qulqullinni eegamee hawaasa irraallee fudhatama argannee nullee hojii biyyallee jiruu dandeenya. Amma sagantaan amma dhiyaate kun kanaaf xiyyeeffannaa waan kenneefi dhugaa yoo fuuldura hojii irra oole jijjiirama baay'ee fida jedheetiin. Pireezidaantiin Yuunivarsiitii Madda Walaabuu Dr. Ahmad Khalil gama isaaniitiin kaayyoon leenjichaa imaammataa fi tarsimoo barnootaa ministeera barnoota olaanootiin qophaa'ee fi karoora waggaa 10 yuunivarsiitichaa qulqullinaa fi dhaqqabummaa sirna barnoota mirkaneessuuf bahan lafa qabsiisuuf ta'uu ibsaniiru. Akka Yuunivarsiitii Madda Walaabuutti kallattii ministeerri saayinsii fi barnoota olaanaa kaayee kana fudhachuudhaan kaayyoo misoomaa waggaa 10 qabanne kana keessatti wantoota xiyyeeffannaa argachuu qaban jenneetiin irratti hojjechuuf karoorfanne keessaa tokko sirna baruu fi barsiisuu dhaqqabamaa gochuu qulqullina isaa eegsisuu hunda bira walqixxummaadhaan akka gahu taasisuun xiyyeeffannaa kenna ka jalqabaati. Inni lammaffaa immoo qorannoowwanii fi qo'annoowwan garaagaraa rakkoo hawaasa keenyaa qabatamaan hiikuu danda'an irratti hojjechuu akka dandeenyu. Inni biraa humna raawwachiisummaa hooggantootaa fi yuunivarsiitii keenyaa cimsuun kallattii tokko galiidhaan akka of danda'u yuunivarsiitiin keenya. Inni biraa muummee teekinooloojii uumuudhaan teekinooloojiiwwan garaagaraa uumuus ta'ee gara biraatii waraabnee akka itti fayyadamaaf oolu naannoo keenyatti daddabarsuun kallattii isa biraati. Inni biraa immoo akkuma beekamu Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu naannoo qabeenyi turizimii guddaan qabeenyi qonnaa guddaan itti argamu waan ta'eef bakka xiyyeeffannaan addaa turizimiif qonnaa fi kunuunsa naannootiif kennamee hojjechuudhaaf waggoota 10 itti aanan kana keessatti qophii xumurree jirra gara hojiitti seennee jirra. Gabaasni kan tajaajila oduu Itoophiyaati. Odeeffannoo biyya alaatii arganneen ammoo ardii Awurooppaatti namoonni vaayirasii koronaan du'an miliyoona 1 darbuun himamee jira. Erga weerarri vaayirasii koronaa mudatee booda ardii Awurooppaatti namoonni vaayirasii koronaan qabaman miliyoona 37 ol kan ta'an yogguu ta'u kanneen keessaa miliyoona 1,062 immoo lubbuu isaanii dhabuun himamee jira. Kanaanis ardiin Awurooppaa ardii kamuu caalaa ardii namoonni hedduun vaayirasii koronaan lubbuu isaanii dhaban ta'uun himameera. Ardichi namoota vaayirasii koronaatiin addunyaa irratti du'an keessaa 35 qabachuun sadarkaa jalqabaa irratti argama. Namoota vaayirasichaan qabaman keessaa immoo 35 kan ta'an ardii Awurooppaa keessaati. Lakkoofsi kun Raashiyaa dabalatee namoota vaayirasichaan Biriteen keessatti qabamanis kan of keessatti dabalatudha. Ardichatti ji'a sadaasaa dabarkaasuun guyyoota 6 keessatti namoonni vaayirasichaan qabaman miliyoona 1 akka ta'an himame. Kanaanis ardicha keessatti talaalliin vaayirasii koronaa saffisaan kennamaa jira jedhameera. Kanattaan sun ammoo odeeffannoo ispoortii guyyaa har'aati kan isin biraan geenyu Nuroo Amaanootu isinitti hima hanga xumuraatti nu faana tura.